Hello guys, akkam jirtu naguma har'a viidiyoo tokko isiniif qabadee dhufeen jira. Viidiyoon kun namoota garaa garaarraatti gaaffiinaaf dhiyaatanii achirratti yaada kan irratti kennedha. Keessumaatii daayirektii nama tokko irraatti gaaffiinaaf dhufe sana irratti namichi suni waggootaan dura barataa kompiitar saayinsii ture. Barataa kompiitar saayinsii gaafa ture sanatti fedhiinsa sooftiweer developperii ta'uu ture kan inni barbaadu. Weebsaayitii sooftiweerii wanta garaa garaa hojjechuudha kan inni barbaadu. Yuunivarsiitii keessa gaafa tures immoo wanta weebsaayitii wal qabatu faayinaal piroojeektii dabalatee amma dandeetti wanta taman piroojeektii baay'ee gaarii kan jedhu developii godheetu. Soomaalaa yuunivarsiitii iddoo giraajuweetii godheeti dhaabbattoonni yookiin private institution ta'uu danda'a, kan mootummaas ta'uu danda'a. Gama sooftiweeriitiin yaa akkuma beektan keessumaatii riijinii keenya keessatti Oromiyaa keessatti namni sooftiweer developperii ta'e tokko kaampaanii yookiin dhaabbattoota keessa hojjetu baay'inaan hin jiru. So institutionii xixiqqoon jiran immoo kaffaltii baay'ee xiqqoo ta'eef namichi sun sarvaayiv gochuu kan danda'e gatii jiruu fi inni maal godhe iskiilii sana dhiiseetu gara giraafik diizaayinii kan dhufe. Yeroo ammaa kanatti namni sun yookiin barataan sun hojjetaa ta'ee printing press yookiin mana maxxansaa keessa kan hojjechaa jiru jechuudha. So mana maxxansaa sana keessaa bahee inni maal gochuu kan inni barbaadu sooftiweer developperii kan inni ta'uu barbaadu jechuudha bakka kanatti. Soomaalaa akkamittiin sooftiweer developperii ta'uu danda'a? Maybe directly kan inni dhufee kontaaktii na dhuunfaana godhee nuti yeroo sooftiweerii garaa garaa hojjennee gatii gurgurruu fi akka sooftiweer developeriitti dhaabbata keessa hojjechuun barbaada, siinfaan hojjechuun barbaada, qaamaan ga'uun hojjechuu barbaade paarteerii kan keessan ta'e piroojeektii siin fudhattan fudhadhee siinfaan hojjechuun barbaadu kan jedhu yaadanuuf kaasee nuti immoo yeroo kanatti nama sooftiweer developii godhu vaakaansii hin baafne barbaadaa gatiin turree fi mucaan kun immoo maal koonsistaansiitii walitti dhufee fedhii piroojeektii yookiin weebsaayitii hojjechuu gatii qabuu fi yaada kana kan inni kaasee jechuudha. So asirratti akka barattoota keenya yuunivarsiitii jiran akkasumallee yuunivarsiitii irraa eebbifamanii kanneen bakkee jiran dhaabbattoota garaa garaa keessaa hojjetan fedhii sooftiweer developii gochuu, weebsaayitii developii gochuu akkasuma immoo gara biriitti jiruu kanneen qabaniif roodmaappii taa'ee kan inni yaade buluupiriintii jechuu dandeessu fudhachuu dandeessu deebiin isaaf kennee fi karaa kana sheerishinii gochuuf kan hin barbaade jechuudha. Viidiyoon kun yoo isinitti tole YouTube chaanalii keenya like, share, subscribe godha. So asirratti waan isin gochuu qabdanii fi deebiin ani isaaf kennee namichi kun mana maxxansaa kana keessa kan hojjechaa jiru yookiin immoo galii mana maxxansaa hojjechaa jiru jireenya isaa kan inni jiraachaa jiru mana kiraayii kireeffatee kan inni jiraachaa jiru. Daayirektii akka inni yeroo sana kaasetti mana maxxansaa daayirektii gaddisee gama sooftiweer hojjechuun qabaa'edha. Sababii sana immoo kan inni kaasee fi mana maxxansaa sana gara sa'aatii lamatti mana maxxansaa seenaa sa'aatii 12 booddee kan inni mana maxxansaa sana keessaa bahu jechuudha. Akkanaaf kaasetti even misaa yookiin immoo laaqana isaa bakkuma sanatti kan inni nyaatu jechuudha namni kun. So kanaaf sababii kana ta'ee fi gara barbaadutti yookiin gara abjuukotti deemuu hin danda'u ta'ee fi daayirektii kana keessaa dhiisee ba'ee hojjechuun qaba kan jedhu kaase. So iddoo isaatti deebiin koo maal ture? Kondiishinii amma jiru irra ilaalee mana maxxansaa sana akka inni gadhiisee bahuu hin qabne kan iddoo sanatti isaaf kaa'e. Maaliif piroojeektoota hojjetee kan harka isaa jiran ilaaluu yaadeera. So kanaaf namichi kun amma daayirektii as keessaa yoo ba'e gara inni itti sooftiweerii developii godhee jiraachuu danda'u haala kondiishinii maatisaa fi akkasumas envaaroomentii nama qabu ilaaltee yoo achi ba'e rakkina irra bu'uu danda'a jechuudha. So kanaaf namoonni sichueeshin kana jirtan keessumaatii sooftiweerii weebsaayitii wanta garaa garaa developii gochuutu barbaadanii gara sanarra jirre maal akkasiin gochuu barbaadanii hunda keessanii bakka tokkotti jechuudha deebii kan hin kenne yookiin amma isiniifis kan hin kennu jechuudha. Iddoo kanatti maal akkasiin gochuu qabdan daayirektii hojii sana gadhiistanii bahuu dhiistaniitu meetirii tokko kan isin fayyadamtan. Fakkeenyaaf namoonni sooftiweer developii godhan yookiin immoo istaandardii sooftiweer developmentii irra jiru, weebsaayitii developmentii irra jiru tokko ilaaluu qabdu. Iskiiliin keessan fakkeenyaaf iskiilii amma isin qabdan istaandardii sooftiweerii developmentii namarra jiru hin guutaa kan jedhu tokko ilaaluu qabdu. Lammaffaanii teekinooloojota weebsaayitii developii gochuuf fayyadamnu warra baay'ee moodernii ta'anii fi weebsaayitii baay'ee moodernii ta'an hojjechuuf kan gargaaran sana dhibbatti yookiin eksperti ta'ullee yoo baanne beezik nooleejii isaanii hin qabna kan jedhu sirriitti ilaaluu qabna jechuudha. So fakkeenyaaf amma yuunivarsiitii irratti teekinooloojii yookiin tuursota nuti weebsaayitii sooftiweer developii gochuu barannu almost baay'een isaanii boodattaafudha. Fakkeenyaaf amma yeroo baay'ee yuunivarsiitii keessatti weebsaayitii developii goonu PHP dha kan fayyadamnu. PHP nama isaatii kanatti almost weebsaayitoonni PHPtiin developii ta'an jiran baay'een isaanii. Even framework isaanii illee kan nuti fayyadamnu malee kan akka Laravel fa'aa
PHP hin fayyadamnu jechuudha. So kanaaf PHP hin fayyadamtee namoota teekinooloojii kanneen akka React fa'aa jiru, Next.js fa'aa kan jedhaman hin jiru. Yookiin immoo PHP development yookiin Laravel fa'aa kan jedhaman jiru. Isaan sana akkamitti akka fayyadamuu dandeenyu, akkamitti akka koodii goonu namichi kun sirriitti understand gochuu qaba jechuudha. So akkanii mucaa kanarraa hubadheettis maallaa PHP tiin kan inni weebsaayitii develop gochaa ture. Even standardiin PHP isaa immoo sooftiweerota yookiin weebsaayitoota develop ta'an duukaa maachii godhu jechuudha. So kanaaf iddoo kanatti maal isaa kenne haala kamiin namichi kun basic knowledge isaan kan argatee booddee immoo marketingii yookiin gara gabaatti akkamitti akka dhimma danda'u gama keenyaanis opportunity yoo dhufe yookiin immoo kallattii biraatiin yoo dhufe akkamitti akka fayyadamuu danda'u jechuudha kan inni agarsee. So kanaaf asitti inni tokkoffaan haala kamiin iskiilii keessan biyyuu gochuu qabdan guyyaa guutuu sanbataa hanga sanbataatti hojiirra kan isin turtanii yaa'u deeyidha kun sa'aatii 12 hanga 12 jechuudha kan namaa kaatanii yookiin immoo sa'aatii 2 hanga 12 gidduutti taayimii isin qabdan galgala qofadha. Galgala immoo gaafa achi galtanii guyyaa guutuu hojiirra wal tuqeettiif baay'ee dadhabdu jechuudha. So iddoo kanatti poointiin guddaan isa kana. Akka kootti kan inni rikkomandiisin gochuu barbaadu namoonni guyyaa guutuu hojiirra ooltanii galgala to be the maximum maatii keessan duukaas haa ta'u nama duukaas galtootee qofaa keessan haa ta'u sa'aatii 3 dura raafuu qabdu. Maksimamii gaafa baay'ee turtani amma sa'aatii 3tti maal gochuu qabdu raafuu qabdu jechuudha. So sa'aatii 3tii haga 9 gidduutti sa'aatii 6 konstaansili hirriba keessa raftu. Sababa maal gootu sa'aatii 9 gaafa ta'u hirriba keessanii kaatanii teek iskilii warra sooftiweerii yookiin weebsaayitii istaandardii ammaa duukaan jiran minimamii 6 yookiin 6 sirriitti maal gochuu jalqabuu qabdu barachuu qabdu. So sana keessatti aktuwaali akkuma beektan artificial intelligence iraadha yookiin AI ni jira. Weebsaayitii sooftiweerii wanta garaagaraa kana develop gochuuf sin gargaara geetee jechuudha. So kanaaf foundation isaan sana warra baay'ee important ta'an keessumaatti gama weebsaayitii warra jiran kan akka React, Next.js, TypeScript kanneen kana fakkaatan sirriitti qabdu. Gama application development warra jirtan immoo kan akka Flutter fa'aa kanneen biraa sirriitti understand gochuu danda'u qabdu jechuudha. So yookiin immoo gara AI yookiin artificial intelligence warra jirtan immoo machine learning jechuudha. Python fi Python library, artificial intelligence library kanneen kana fakkaatan isaan sana sirriitti maal gochuu danda'u qabdu. Understand gochuu danda'u qabdu jechuudha. Isaan kun warra baay'ee important ta'edha jechuudha. So kanaaf namichi kun riiliisii godhee hojii isaa dhabee konfiizii ta'uurra maal gochuu qaba jechuudha. 6 fi konstaansili walitti hojjechuu qaba jechuudha. So gara kamiin gara kan iskilii keessan immoo gurgurachuutti kan deemtan kan jedhu karaa lamaan gurgurachuu dandeessu. Inni jalqabaa wantoota hojjettan sana sooshaal miidiyaa irratti offer gochuu jalqabuu qabdu. Sirriitti advertaayizimentii gochuu qabdu utuu addaan hin kutiin beeksisuu danda'uu qabdu. Inni kan biraa immoo akka firlaansingiitti Upworkii, Fiverr kanneen kana fakkaatanii jiru isaan sana sirriitti riisarchi gochuu danda'uu qabdu. Isaan isaarratti iskilii keessan, poortifooliyoo keessan, weebsaayitii mataa keessanii qopheeffatanii achirratti maal gochuu qabdu bizineesii jalqabuu qabdu. Sooshaal miidiyaa immoo isin fayyadamuu qabdan keessumaa Itoophiyaa keessatti baay'ee impoortaantii kan ta'ani inni tokkoffaan liinkidiinidha, lammaffaan feesbuukiidha. Isaan kun baay'ee impoortaantiidha Itoophiyaa keessatti jechuudha. So kanaaf sooshaal miidiyaa feesbuukii, liinkidiinii bifa viidiyootiinis karaa tiktookii fayyadamuu dandeessu. So reekkamandii kan isin godhu namoonni gama sooftiweer developmentii dhufuu barbaadan hojii mootuu qabatanii biizii taatan maybe namoonni galsaa turtan actually PC qabaatu laaptooppiin baay'ee impoortaantiidha. So kanaaf haala sanaan practice yoo gootan shuurilii kan isin itti himuu danda'u. Dhaabbattoonni isin barbaadu isinis karaa keessan gama onlaayiniitiinis dhaabbattoonni garaagaras waan isin hojjetan isinirraa bituuf eeyyamamoo ta'uu jira. So kanaaf deebiin koo kanadha. Ijoolleen keenya yuunivarsiitii iddoo garaagaraa jirtan meetidii kana fayyadamtanii kana barbaadanii yookiin gara sooftiweer developmentii dhufuu dandeessu jechuudha. YouTube chaanalii keenya like, share, subscribe godhaa. Viidiyoo kan biraatiin amma dhufnee ol agarruutti yeroo gaarii qabaadhaa. Thank you.